walitti fayyadduuba. Hoggaa walitti dhufan wajjaaratanii wajjin bashannananii rakkiin duuba bakka irraa hir'iseeti. Beekaadha inni harkaadha ajjaadhaas haa ta'u ammoo ilmoo dhoorte. Hoggaa dhoorte inni irra fuudhuu ni jajjabee isheen irraa deemuu ni jajjabee akkam wayyaadhaan murteessite. Dubartiin tun bara ayyii sagal qabdi namoota akka tokkotti daleen qabdanii beekadha. Akkasirratti akki haala duuba intala dubiraata waan biraa fakkaatan martuu kan muraa kana gootuutu mana isiraaf ijaama. Ni eegdee namichi kun isiirra fuudhuurra biyyaa deemuun naa wayyaadhaa hasee murteeffatu ta'e. Isin ayidiisiitiin akkam goote intala isii bira jirtu kana hamiila cabsiteeti isaaf kan nu barbaadde. Haadhaan eegsitu isiidhaan akkam jette imaltuun dhaqaa bakka biyya rafii jetteen. Isa bira jira irratti irraa aktiin fixannuu eedeen walqunnamnaa jetteen. Akkasirra kaate ni raftee inni niskisee boodaa kana gaggabsiisu argan ilaalla ni dhahe. Rabbiin duubatti hanne hogga rabbiin itti hanne gurbee sadii dhalte. Rabbiin keenya baratti jedha. Hogga sadii dhalte Saya kata tiba isi pada mondal lebih duduk kana keessatti arte qalbii isiidha. Isiin barka ni ati amire isa dukkanaatti dhufe. Gaafana ta'u habashaayi hati irtibar qoyda. Kan dokumata ke aduun dhiiti yaaduu beekadha gaa'eena bini. Akkasirratti duuba siroo biyyaa bahu suma rabbinaa kaase. Amashaan maddoodhaa boona isa gaggeessi. Hoggaan maddoo duudabdeen na dhageessi. Shayitaana bogeessi qoluwas deessi. Hogguu takkatti dhiirsa dhiideessi. Naddoon afran qaldoo wayii maddoo geessi. Ijee qabo. Irriska. Aadaa teenya. Aadaa bidiruu teenya. Aadaa Oromoo teenya. Namni ga'u ni jira. Hawwan dhiiraatii fi abbootii gadaatii fi abbootii aadaadhaa namni ga'u ni jira. Baartii baraanii namni ga'u ni jira. Akka jaha. Galatoomaa hin jira. Gaaf tokko jiran. Harree fi waraabessaa guddoo dhufe jira. Hoggaa wal dura dhufan harree bishaan deebi boonaa ol deebiti. Waraaboo karaa bishaanii gad deebiti. Wal qunnamanii eessaa deemtaa jee. Bishaan dhugeetiin deemette. Anis dhugeetiin sila qabaa hara ni eegigee. Irra ayitii qabdii utaaltee dalee dhiitti dudjaati sunga. Iga bagantiin jaatu mabira lafaa mire dura mooddaa garabta. Akkam jetti Oromoon dhiitti dalee yaa rabti. Dhagaan ommoo dhiiraa rafaa aja. Iga moolachuu dura kuma rafti. Dhageeffata. Sakkati akkasirratti duuba dalee seettanii dhaabbate. Hoggaa dhiiraa kan wal qunnama sun ammoo takka gaafate. Maqaa kan keenaa hin jee. Natti silaa dheeteen maqaan sun. Natti silaa kan jedhete. As gara galtee. Hoggaa haa bishaan dhuge dhaqqa biyyee horkata. Eessa jirti odootu akkasirraane huna ooluu wanni dalleya mooraa walakkaa ittite. Natti silaa arma jirtaa jeega. Na nyaachuun kan kee hamma silaa jetteerra. Na nyaachuun kan kee hamma silaa. Akkasii wayyaanee fi jinnii fi jimbiriilaan durra nyaachuu turteera turte amma bobbaatiin badhaadhinaa bareedee dhaabbatedha. Ni leellisti. Akkareetti. Nuti dursa booyyee kam jedhase. Dhiissa re'een qabu hoolota raafata. Hoolaan dalmuu qabu dirara raafata. Faranjichaa dhufe hunduu gaggaafata. Siin bareede jedhee yaa wantu Oromoo ooluu si gaafata yaa akkasatti kana dhaha. Eega kana malee bakka fannaafataan shakka namni baada takka sakkani wal shakka atummaan nu boonu boontu Oromoodhaaf booni sirraa akka hayyanga. Etabbatu. Akkana. Mahamuudii hin jiru hittiin sirmuudini kan yaadatte malee hittiin sirmuudini jaaniidha. Akkas jaaniidha. Gaaf tokko ni bade bahar gamaan dhaqe siqayaan gannate sin fakkaatti malee haroo busuu gola yoo misirraa maqaan jaabata. Hoggaan naannee laalu bu'uuraa bakkeessaa hoggaan mudhee laalu ulee harooreessaa hoggaan naannee laalu bu'uuraa bakkeessaa hoggaan haaruu laalu adabaa ogeessaa
Tinggal lagi. Kalau bersuka, wallahi ya wallahi. Mamadi, awalnya Mamadi. Dia tak kajian, makan sekali. Mesra haram deh, atau mana Mamadi? Raptonya, tangguran coba ya. Namanya udah biasa marah tangguh भैया. Jangan. Awan dia akan. Ada semua aja, nanti tu makan. Orang harap tu makan Afghanistan. Hak kalian wajar dengan tu barang ini. Hamal. Ji. Gaafa waan sun ibarra gaafa ajaa'ibaa kana jiru sun kuni albatti leenjinee bara akkasitti dubbamee haadha baatti dhaagamee waan hin hundiinaan jedhani beektee akkasitti hin jeenga. Odaa Oromiyaa yaa guutu Itoophiyaa yaa guutu Itoophiyaa hin jenna. Bulchaa anaa gursum yaa bulchaa anaa biyyaa yaa bulchaa anaa biyyaa hin jenna. Atas baartii badhaadhina yaa mudhii kiyya yaa qalbii kiyya yaa qaama kiyya bareedimina kiyya jedhamu. Kubbaa